إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalawwan kiyya ka islaamaa، khuxbaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidha inhiraafu shabaab، irra hedduun dardara islaamaa amantaa islaamaatirra gara galanii jiranii ta jechuu irratti deemti jechuu. Khuxbaan arraan tanaa tuni bikka isiititti yeroo muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Yeroo dardarri islaamaa amantaa islaamaatirra garagalee jiraa yeroon jedhu, dardarri islaamaa amantaa isaa dhiisee amantaa biraa seene yookaa kafree jechutti hin jiru. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, ammas haasawni arraa kuni haasawa jaalalleen jaalallee isaatiin dubbatu. Yoo ati obboleessa kiyya kanarra xiqqaa taate, obboleessa kee kasirra guddaa kasi jaalatu kasii na'u haasawa akkasiiti. Yoo ati narra guddaa taatee an sirra xiqqaa ta'e ammoo, obboleessa kee kasirra xiqqaa sirratti laallatee kasiif hinaafu gorsa akkasiiti jechuu. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, dhukkuba guddaa ammaan tana nutti jiru keessa isa kana. Garuu duraan dursee sadarkaa dardarri amantaa islaamaa keessatti qabu isiniif haa himu. Amantaa islaamaa tana Rabbi boodaan jalla jalaalu Rabbi kanas sare dardarootaan isiniin jaa. Islaama taanee dhalachuu keenyaan nu cufaatu boonnee gammaduu qabnaa. Nam tokkorraa odoo hin sodaanne islaama ta'uu keenya lallisuu qabnaan isiniin jaa. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam guyyaa wahyin isarratti buute، bi'abii huwa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam، dardara guutuu akka ta'e ni beeytanii. كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أنزل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو ابن 40، فمكث 13 سنة، ثم أمر بالهجرة فهاجر إلى المدينة، فمكث بها 10 سنين، ثم توفي صلى الله عليه وآله وسلم. عبد الله بن عباس رضي الله عنه وعن أبيه maal jee؟ Ergamaa Allahaatirratti salawaatu Rabbii wasalaamu alayh haala isaan amata 40 tahaniini qur'aanni gama isaanii bu'ee. Makkaa keessa amata 13 jiraatan. Eeganaa Allahan jalla jalaalu gara Madiinatti godaani jee isa ajaje, ni godaane. Madiinaa keessa amata 10 taa'e, eeganaa ni du'ee jee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abii Bakrin Siddiiq alayhi min Allahi ridwaan guyyaa inni amantaa islaamaa qeebalee jecha dhugaa jiru gaafa afaan isaa isa hin gingisne san dardara amata 38 ture. Umar ibn al-Khattaab radiyallahu an. Wayta amantaa Islaamaa keessa seenu, akka Haafiz Ibni Hajar Al-Isaaba fi Ma'arifati Sahaabaa kitaaba isaa keessatti akka fidetti, amata 26 ture. Aliyyi ibni Abii Xaalib radiyallaahu anh gaafa ma'anaa gootummaatii fi ma'anaa jeynummaa gaafa garsiise, firaasha Rasuulaatirra sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam rafuudhaan qalmaaf lubbuu isaa gaafa qopheesse dardara amata diiddamiiti ture. Usaamaan ilma Zaydi radiyallaahu anhumaa gaafa Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam Sahaaboota gurguddaa san irratti eenyu isaan kun? Abii Bakr, Umar, Uthmaan, Aliy, Khaalid ibn Waliid, Abii Ubayda, alayhim min Allaahi ridwaan, gootoolee gurguddaa kana irratti amiira isa godhe dardara amata diiddamiiti ture. Mus'abul Khayr, Mus'ab ibn Umayr ibn Haashim ibn Abdi Manaaf Al-Abdariyy Al-Qurashiy Dhaaka At-Taqiyyu An-Naqiy Al-Abqariyyu Al-Alma'iy Gaafa Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam Mus'ab ibn Umayr radiyallaahu anh gara Madiinaa da'waa godhii je'ee isa erge, gurbaa amat 30 xiqqo dabare ture. Amat tokko keessa taa'eeti gootoolee nam torbaatam qabee dhufe. Jaafar ibn Abii Xaalib radiyallaahu anh gaafa amantaa Islaamaatiif waziira duraa tahee biyya teenya, biyya bareedduu tana Rabbi nagaya isii haa godhuuti, Ashamaa bira dhufe, rahimahullaahu wa akrama, Najaashiyyi jechu, xayyaballaahu tharaa, dardara amata soddomii tureen isiniin ja'a jaalawwan kiyya ka Islaamaa. Maaliifi barbaachise sahaabaa tana umrii isaanii walitti odeessuun? Anaa fi isiniis dardaroota dhibbarraa 98 masgiida bareedaa keenya keessa warri jiru dardaroota jechu. Allaahaan jara kanaan maal je'e? Jalla jalaaluh, Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Isaan kun dardarranii je'e bar. Aamanuu birabbihim, Rabbii isaanitti warra amane, wazidnaahum, nutiis isaaniif idaanne, hudan, qajeelloo isaaniif idaane je'e. Nutiifillee akka isaaniif qaceelloo ide'etti Rabbiin keenya qaceelloo qaceellorratti warra ide'eef Rabbi nu haa godhu. Warra qaceelaa dachirra deemu Rabbi nu haa taasisu. Garuu zamanni ammaan tanaa kun ajallakumullah tokkoo dardaratirraa akka hin dhokanne zamana fitnaa akkanaa agartanii ni beeytanii jaalowwan kiyya ka islaamaa yoo fitnatu shahwaa jalaa najaa baate fitnatu shubhaa jalaa najaa bahuun illaa man rahima rabbuk hin jirtuun isiniin ja'a. Fitnaa fitna dukkana dukkana keessa nama deemu jechuu. Dardarri tokko ahibbatii fillah yoo ani shumburroo masgiidaa hin tahuu je'e fitnatu shahwaadhaafi labbaa galee. Fitnatu shahwaan wal iyaadhu billah haddith walaa haraj lakkaawamtee ta dhumtuu miti. Hashiisha jaalachuu, zinaa jaalachuu, aangoo jaalachuu, maallaqa haraamiin jaalachuu oofi ta dhaabbattuu miti. Garuu dardarummaan san ani dardara masgiidaatin tahaa ilmiin qara'uu fadhaa nin qara'aasii je'ee yoo ulamaa'ii teenya jala taa'ee ilmii qara'e, ilmiin inni qara'e ammoo akka sahaabootatti aleyhim minallaahi ridwaan yoo nuuf hin galle, Fitnatu shubhaa keessa seenaa. Fitnatu shubhaan fitnatu shahwaa daran hamtuudha. Fitnatu shahwaan namni tokko farshoo yoo dhuge wal iyaadu billaah, zinaa yoo hojjate, hashiisha keessatti yoo arkame, halkan keessa ta'uus guyyaa keessa ta'uus guyyaa inni gama Rabbii deebi'e Allaahan jalla jalaaluhu dilii isaa ni dhiisaafi. Warra diliin isaanii marti isaaniif dhiifamte irraa Rabbi nu haa taasisu. Fitnatu shubhaan ammoo ajallakumullah aqiidaadha. Dhugarra jirta if seetaa miti? Abadan karaa sanirraa hin deebi'u. Akka amma gurbaa Amiiril mu'miniin Abii Amrin Uthmaan ibni Affaan alayhi minallaahi ridwaan gurbaan ajjeese san Dhugarra ka jiru ibsaa jaalawwan kiyya ka islaamaa Uthmaan alayhi minallaahi ridwaan odoo qur'aana qara'u jiruutiti gurbaan kun itti seene yeroo itti seene qur'aana isaa san zabxaadhaani dhawe qur'aanni digirii 360 naannaweetiti gudeeda Uthmaanirratti bu'e alayhi minallaahi ridwaan eeganaa sayfii isaa baafateetiti quba irraa mure. Uthmaan maal ja'ee seetan radiyallaahu anhu wa ardaah Alhamdulillaah qubni tun Rasuulaafi sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Suuraa mufassalaa taate Suuratul Hujuraat irraa ilammaan Suuratun Naasi barreesuu turte. Alhamdulillah je. Gurbaan sayfii isaatin hoggu sagalin isa diree je. Jaha dallansuun an qoma keessatti qabu, aaraan an qoma keessatti qabuufin isa diree, sadii ammoo Rabbiifin diree je. Mee ajallakumullah gurbaa Rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam ati warra jannataatii je'ee gammachiiseen, malaaykaa tuxuutu irraa qaanfataa je'ee gurbaa gammachiiseen, ilmaan lamaan an sii kanne sirraa du'anii silaa ta sadaffaa qabaadhe siifin kannaa gurbaa je'een ajjeestee Rabbi dhihaachuu feetaa? Yoo amantaan Islaamaa akka sahabootatti yoo nuuf hin galle wa Rabbil Kaaba ni ajjeestaa mitii ni ajjeestaa jaartiin isaa Naa'ilaan Rabbiin irraa haa jaalatu jaarsa isii ka jaalattu bareedduun san saalihtittiin san taqiyyaan san yeroo jaarsa fidaa ba'uuf itti seentu qabeetiti isiis harka isii irraa mure. Yeroo garagaltee fiiydu maaltu maa tutuutu taa'aa isii akkana guddisee jedhe. Alayhim minallaahi maa yastahiquun. Isaan orma khawaarijaatiin isiniin ja'a. Rabbiin isaan haa balleessu. Addunyaa akka godhu jiru ni agartanii mii? Waanin isinii himu hin jiru. Miidiyaan wanni nuu kennitu ni jirti. Kana cufaatu Uthmaan, alayhi minallaahi ridwaan, gurbaan gama Rabbii akkaan deebi'u san, gurbaan obsaan san, amata saddeettam ture, cal je'eetuma taa'ee Qur'aana isaa qara'uu ture. Inni Jeyshul Usraa ka qopheesse isa. Bi'ru Roomaa, eela Yahuudiitirraa ka bite isa. Ilmaan Rasuulaa lamaan sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam. Ka fuudhe isa qabanii ajjeesaniini. Maaliif? Irratti wal fakkaate egaa. Haqarraan jiraa. Yoo amantaa Islaamaatirraa fagaanne akkuma agartu shahawaa teenyaaf jiranna. Shahawaa teenyaaf. Yoo amantaa Islaamaa qara'aa nuuf hin galle ammoo maqaa amantaa bareedduu tanaan Muslima Muslima akkasaa shugguxii rasaasa nyaachiseeti shahaadaa qabadhu je'ee ajjeesa. Akka Imaamu Zahabiin je'een ummata Khawaarijaa qaatalahumullah yeroo irraa hum ru'uusu sharri wal jafaa isaan matoolee hamtooti goggogooti dhalaan isaanii rahmata isiniif hin gootu wa rabbil kaaba morma sirraa murtiin siin ja'a. Maqaa diinaatiin awoo amantaan islaama akkana nama godhaa jette. Amantaa teenya ulamaa'ii rabbaanii daa'ii saadiqoota jala teenyee yoo hin qaraane fitnatu shubaa fitnatu shubaan akka takka hin taane ta nu goote isii tana. Ta lammadaa dardarri maal irraa garagalle ni beeytanii irra hedduun keenya? Salaata irraa garagallee. Yoo maatii isaa laalte Masha Allah tabaaraka Rahmaan manni isaanii guutuun ni salaatan abbaan salfii duraati irraa hin dhabu garuu mucaan isaanii a'azzakumullah salaatan salaatu khalli salaata subii salaata shanan hin salaatu salaata shanan dhiisiiti guyyaa jum'aa wa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun dhufee hin salaatu. Waa hundaaf prograama ni qaba. Kubbaa sa'aa takkaa fi cinaa eegana review isii waan ummati komentaatarrii yaada kannatu san cufa daqiiqa 20 30 ni dhaggeefata. Garuu salaata daqiiqaa 10 hin taane tana dhufee hin salaatu. Bal masgiida dhufuu dhiisiiti manatti hin salaatu. Jaalallee isaatiif prograama ni qaba. Jaalallee kee ka dhugaa guddaa san Jalla Jalaalu Rahmaan isa saniif akkamitti boo prograama dhabna? Haafidhuu ala salawaati wassalaatil wusxaa wa quumuu lillaahi qaanitiin salaatowwan teessan irratti lubbuu teessan tiksaa wassalaati keesaahuu salaata al-wusxaa jechuun al-fudlaa isii caaltuu taate san isiin salaata asriiti. Tikfadhaan, waquumuu lillaah, Allaah kanaaf dhaabbadhaa, qaanitiin, haala callisoo taataniin. Ulamaa'iin nama salaata hin salaanne gariin isaanii ni kafarsiisteen tabarraa isa baaste, garii ammoo faasiqaa ja'aniin ragaan isaa hin qeebalamtu, yoo dhufee intala teenya nu kadhate hin kanninuuf, ragaa irraa hin feenu, hin saahibamuu ja'aniititi irratti bahanii nama hin salanne. Mee jaaloo obboleessa kiyya haa ta'u, Saahiba kiyya, ilma ganda kiyyaa haa ta'u, ulamaa'iin yoo isarratti khilaafa irratti goote, mee nu keessaa eenyu jaalata boo? Eenyu jaalata? Hadiisa Rasuulaa kanaan isin yaadachiisa sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam, lubbuu teessan dura tiyyaan yaadachiisa. Wal hadiisu rawaahul imaamu Muslim fii sahiihi rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a min hadiisi Jaabir ibni Abdillaahil Ansaariy radiyallaahu anhumaa annal habiiba nabiy sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallama qaal inna bayna rajuli washirki walkufri tarka salaa, jidduu gurbaatii fi jidduu shirkiitii fi jidduu kufriidhaa salaatuma lakkisuutu jira. Bima'naa namni salaata isaa lakkise gama shirkiitii fi gama kufritti dhihaata je'e bar. Hadiisa Imaamu Tirmiziin Jaami'a isaa keessatti fide bisanadin sahiihin rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a Bureyda irraa dhufe radiyallaahu anh, Al ahdu alladhii beynanaa wa beynahumu ssalaa faman tarakahaa faqad kafar je'e. Baallamni nutii fi orma muslima hin taane idduu jiru salaatuma qofa, salaata san lakkisnaan dhugumatti inni kafree jira je'e bar. Maal himannaahuu gaa? Salaata lakkistee maal himatta? Maqaan muslima naman godhuu bar. Abuu Jahl saree ibiddaati inni wal iyyaadu billaah. Maqaan isaatii fi bifni isaa bareedinni bar Amr ibn Hishaam, Amri bar maqaan isaa. Maqaan maal faayidaa qaba? Dalagaadha. Dardarri ka lakkisne maali? Salaata. Wanni nuti qabnu ammas isuma tanaa bar. Isii tanarratti haa jabeefannu. Takka je'eetiin jilsatul istiraahata wa yaxuulul kalaam yookaanuu hadiisa qur'aanaatii fi hadiisa sahiha finna yoo janne, aayata qur'aanaatii fi hadiisa finna yoo janne nutti dheerate jaalawwan kiyya ka islaamaa. Ammas irra hedduun keenya maaliini Rabbiin nu mokkore ni beeytanii? Taqliida ballaa tahe. Taqliida eenyu kooppii goona? Yahuudaa fi Nasaaraa. Mee laali irra hedduu dardaraatii fi shamaraa laali. Sooshaal miidiyaa tanarratti ajallakumullah akka wal godhan laali. Namni tokko beekkamtii argachuuf jecha inhixaaxa gada gadi galummaa akkami boo? Shamara muslimaa maqaan Intisaar, Maawardi, Faaximaa, Sumayyaadha. Hijaaba isii cufa ifirraa saayxee TikTok irratti agooro. Maaliif? Like fi libbii san jecha libbii san hin agarre san arkachuuf jecha moo amantaa tee muluqnirraa goota? Hayaan eessa jirti? Eenyu? Yahuudaa fi Nasaaraa hin geenyeen. Maaliif? Like fi viewerii sana haa arkatu. Viiwiiwarii Rabbiif silaa taate bar eessaa eessa bar. Aboo bar Rabbiif hojjatanii odoo beekkamummaa hin barbaanne beekkamuun saniis ni jirtii bar. Hay ulamaa'ii teenyaa fi ustaazoota keenya hin agartanii? Yahuudaa fi Nasaaraa ta qulla ummaan intala takka yoo dheyxanii isin intala teessan naa kannaa jattanii yoo gaafattaniin intalti tiyya dubra aruuza isii maal jechuudha hijaabaan deemuun baandii tuutu dhufuu qabaa siin jetti bar. Hay haadha dhiiraa maal taate? Intalti tiyya dubra baandiitu godhamuu qabaafi aboo soddaa akkasii Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi isinirraa haa qabu. Waan fadhan haa ja'an naan hin geenyaa qulla kan dhugaa saniin sitti baqeessa. Maal na godhan? Barcaa fi isfaaltii fi bakka bunan na hamachuu malee maal naa gooti? Ammas na hamachuutti hin jirani. Mee laali kaa akkamitti muslima moo muslima akka keetii hirriiba dhorkuuf baandii itti bantee sanirraan baatii 9 booda san booda kuttee ummatuma salabritii achii sani bar wal fuudhanii baatii 9 naamusa haadhaa fi abbaa keenyaa dhaaluun hin jiru. Wallalta wahayyuu ajaa ofii social media irratti baasuu. Musaa rubboo keessaa wal qaaqu hishmaan haadhaa fi abbaa teenyaa eessa jirti ajallakumullah tana rasuulli sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam fil muttafaqi aleyhi min hadiisi abii sa'iidin alkhudriy radiyallahu anhu qaal qaala rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam latattabi'unna sanana man kaana qablakum Shibran bi shibrin wa ziraa'an bi ziraa'in hattaa law dakhaluu juhra dabbin latabi'tumuuhum je'e bar. Wuliidha jala deemuuf teessan jala deemuuf teessanii taakkuu taakkuudhaan dhumdhuma dhumdhumaan hattaa odoo boolla wakkalleetillee seene ummata isin dabare jala numa deemtanii sharrii isaan hojjatan Isinis ni hojjattanii jechuudhaa bar. Qulnaa yaa Rasuulallah, Alyahuuda wannasaaraa? Yaa Ergamaa Allaaha, Yahuudaa fi Nasaaraa baantaahi jennaan, Qaala Sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Faman, eenyuun baanaa jee isaan malee? Waan isaan godhan ni goota, wa Rabbil Ka'aba, saahiboota kiyya warra da'awaa waliin, warra da'awaa godhu, Rabbi da'awaa isaanii irraa haa qeebalu, fitnaa isa ta dhokattee fi ta mullatte irraa illee Rabbi najaa isaan haa baasu, yeroo wajji haasawan maal naa haasawan ni beeytanii? Isaan hashiisha, farshoo tana sodaatan. Wallaahi ani tana cufan sodaadhuun siin ja'a bar. An dabartee jirti. Wallaahi rahmata Rabbiitin beekkumsi naa kanne. Oo tun easy dhaa mii boo farshoo moo easy dhaan jeen. Minal kabaa'ir waan biraa waan isaan godhan cufa isinii himeetin jiraa bar san cufa godhaa san cufa godhaa. Beekkamtii maallaqaa waliin yoo barbaadde faa. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh waan sammuu teessan isiniif hin dhufu san cufa godhaa isaan jala deemutti. Riwaayaa biraa keessatti maal je'e Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam bakki tun kabajaa isiin qabdu waliin naamusa isii eeggachaatiin sii hima. Wal hadiithu fii sahihil jaami wa fi silsila Abii Hureeyra irraa dhufe radiyallaahu anhu. Yoo tokkoon isaa je'e bar ummata yahuudaatii fi nasaaraa ummaa isaa waliin wal-iyaadu billaah dirree keessatti yoo zinaa hojjate isinilleen ummaa teessan waliin zinaa hojjattanii je'e bar. Agarree agarree bar. Manguddoo dardara as jirtan gowwomsuu yoo feetan manguddoo gowwomsaa hakaa gowwomsuu hin danda'u gowwomsi manguddoo agarree bar saniis. Umma jecha saadiqi bar sallallahu aleyhi wa alihi wa sallam alladhii laa yanxiqu anil hawaa bi abii huwa wa ummii. Waanuma isaan godhan isiniis ni gootanii. Anaa fi ati hidhannoon teenya bar ergamaa Rabbii tahuu qabdi bar sallallahu aleyhi wa alihi wa sallam. Hidhannoon tiyyaa fi tee haa'ulaa'il axhaaril akhyaaril abraar aleyhim minallaahi ridwaan isaan ta'uu qabdii bar. Eenyu ta'uu qabdi? Ulamaa'ii Rabbaanii, daa'ii saadiqoota hanqamitti? Hanqa isaan Qur'aanaa fi hadiisa sahiiha gaxxamanitti. Yoo akkas hin taane hin dhageenyuu gaa dantaaf aalima ta'a dantaaf daa'ii beekamaa maal walirraa qabna? Kan dogongorre eenyu? Rasuula Rabbii qofa sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Yoo dogoggore hikmaatu keessa jira. Akka salaata asrii lamatti gaafa kaan assalaamu aleykum assalaamu aleykum abasa wa tawallaa Abdillaa ibn Ummu Maktuum radiyallaahu anhu oduu Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam da'awaa godhuu ture irraa jira. Qur'aanni kun bima'anaa Rasuulaa mitii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam Allaahaan tana nutti himuufi bar. Tana dalage. Dogoggoraa mitillee jechuu bar tun. Malee jaalawwan kiyya warra san faa na gaafadhu wallaahi na gaafadhaa waan ta'an jarri san. Beekkamtiif waan isaan hin goone hin jiru. Tana je'eetin isinirraa dhaama. Gaafa tokko joollee freshmaanii university seente staticsii dalagan. Dhalaa fi dhiira isaaniitu gaafatan bar. Freshman akkuma amma madarsaa eegalan kana joollee university fi kolleejiiti. Yaa dardara keenya, yaa qeerroo fi qarree, maal ta'uu feetanii jennaan joolleen maal jette? Filima wasakha san dalaguu feena, maaliifi jennaan easy money, maallaqni isaa laafaadha gaawwi. Wallaahi ana arra dura siin je'e bar ama 5 anumaa qabii ni garta waan san cufa yoo as hin dhufne yoo harka takka nu cufa taanee amantaan islaamaa ta ulamaa'iitii fi ta ustaadootaatii fi ta sheekkootaatii miti ta nu cufaati jannatni ta ulamaa'iiti nuti jannata seenuu hin feenu ahbaabii fillaah jannata seenuu hin feetanii gaaddisa arshii san jala taa'uu hin feetanii dubaree amantaa islaamaatiif yoo quuqama qabaanne achi jala teenya gaa malee isaanirra dhiisuun hin taatu. Mas'uulummaan, itti gaafatamummaan tun ta nu cufaati, ta nu cufaati jaalawwan kiyya. Ta masgiidaati, ta ulamaa'iiti, ta ustaadootaati, ta hawaasaati, ta koomiteeti. Irra guddoo isii ta haadhaa fi abbaati. Ta haadhaa fi abbaa waan jettu waa takkaa fi lama walii himneetiti wal gaggeessinaa anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu nu cufaatu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu haajaa teenya ta facaate Rabbi walitti nu haa qabu addunyaa fi aakhiratti Rabbi nu haa milkeessu dardara islaamaatii fi shamara islaamaa cufaatu gama amantaa islaamaa bareedduu Rabbi nu haa deebisu dardara islaamaatii fi shamara islaamaa nama hamtuudhaan isaan fadhe abbaa fadhe haa ta'u hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وأحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jaalawwan kiyya ka Islaamaa, tanuu hafte akka jenne itti gaafatamummaan tun ta ulamaa'iitii fi ta ustaadootaatii fi ta sheekootaa qofaa miti, ta nama cufaat, ta hawaasa guutuut. Khaasatan haadhaa fi abbaa warra ilmaan qabdan, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, jecha bareedduu tana narraa qabadha: joollee teenya yoo Qur'aanaa fi hadiisa jaalachuudhaan yoo isaan guddisne, warabbil Kaaba, mucaan keenya yoo bakka biraa nurraa dhaqallee nuufi deebi'aan siin jedha. Gurbaa Qur'aanaa fi hadiisa irratti guddate, abbaan isaa ama 7tiin yoo salaata isa jalqabsiise, 10 irratti yoo isa tume, amata 14 yoo ta'e obboleetii isaa waliin gargar yoo baas, mana viillaa fi moo nuti fooxii hin qaban, xarafaa fi xarafa sarraffisneetiti mana Arabii anaa fi jaartiin xiyya jidduu kana, warabbil Kaaba, akkanatti yoo isa guddiste, joollee caffaarii fi hashiisha dhuydu waliin yoo deeme, haala qalbiin isaa gubattuuni waan san godha. Maaliif aboo ati abbaan kee masgiida jiraa ja'anii mi hawaasni odoo qalbiin isaa isa balbaltuuti waan san godha. Gammada, warabbil Kaaba, mucaan kun nuufi deebi'aa. Yoo ammoo akka amma khalqiin jettu ni beeytanii mi hawaasni awoo maal jechuu khuxuba irratti hogguu waan akkana haa jiraattu gaa ijoolleen life isaaniitii yoo jette, ammoo akka waliin agaru jirru bar dirree keessatti kafru jira bar, dardarri Rabbi arrabsee kafrutti hin jiru. Guyyaa kana keessa nam meeqa agarta karaa kana keessatti Allah ka arrabsu jalla jalaalu? Anaa fi isin cal jenneetuma deemna. Mas'uulummaan haadhaa fi abba, ilmaan keessan gaaddisa Qur'aanaatii fi gaaddisa hadiisa sahihaa, gaaddisa ulamaa'ii jalatti joollee teenya haa guddisnu, akka joolleen teenya nu boonsistu, maqaa nutti gootu. Aboo laalimee ilma abaluu waan fakkaatu boo akka isaa ta'uu hin dandeessu ja'anii fakkii akka nuu ta'an akkas godhuudha. San keessa taarikaan yeroo meeqa isinii hime, isinii himullee kaniin hin hifanne, taarika saniin isinii hime. Abdilqaadir Jaylaanii yookaa Abdilqaadir Kaylaanii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, inni ulamaa'ii salafaa gurguddoo irraa qarnii shanaffaa keessatti argame. Husein ibni Ali radiyallahu anhuma silsilaa san irraa dhufe, waliyyii dhugaati. Nuti garuu isan kadhannu beeke, aqiidaan Ahlus Sunna wal Jamaa akkas. Haati isaa amantaa Islaama irratti isa guddise. Maal jetteen? Gaafa tokko ilmiin barachuuf deemaa yeroo jeen, ilma kiyya hissaki jetteeni bar balaan buute balachuu ta Dirree Dawaasan wanni feete yoo si qunnamte, yaa ilma kiyya hin kijibinii jetteen. Ifiifis nama kijibuu miti, isin hin kijibin, wanni feete si haa qunnamtu. Ammas nama dhugaa yeroo kam jaamtani beeta? Yeroo ammaan tana nagaya abbaa fadheetuun nama dhugaati bar. Yeroo rakkooti dhugummaan ta'e malee yeroo nagayaa nagaya obboleesso. Ilmii barbaaddachuuf maallaqa isaa qabatee isaa deemu, shiftaan kararratti baatee maallaqa namaa saamu jirti. Isa kana bira dhufan, maallaqa meeqa qabdaa yeroo jaan, haa jennu teenya qarshi 20,000 qaba. Ati mucaa xiqqaadhaa, qarshi 20,000 eessaa fidda jeetti ka itti aanu dabarsu. Nama na maallaqa meeqa qabdaa jennaan qarshi 20,000 jeen. Fuudhanii ra'iisa isaanii bira geessan, durataa isaanii bira. Nama na maallaqa meeqa qabdaa yeroo jooni, 20,000 qabaa jeen. Baasi yeroo joon, 20,000 ajallakumullah baasee dura kaa'e. Yeroo kana hay namni bar yeroo mawqifa akkanaa, situationni akkanaa, haalli akkanaa isaan mudatu ni kijibaati. Maaliif ati hin kijibne? Qarshi 20,000 qaba jettee 20,000 baasee jennaani, ani ummaa tiyyaafin baallama seenee jeen, akkaan hin kijibne. Maal jettaan obboleesso? Mawqifa san ummaa tiyyaafin baallama seenee akkaan hin kijibne jennaan, gurbaan san jechi kun qalbii isa dhuyte, achi booye. Ati baallama ummaa teetiiti hin diinee jeen. Ani ammoo baallama Rabbii kiyyaa diigeetin. Hunnooti akkana saamaa ta'e, maallaqa kana cufaatuu ormaaf deebisa, an arrarraa eegalee gama Rabbii kiyyaa deebi'ee je. Warri isaaf dalagu cufaatuu nutis gama Rabbii deebinee je'an, ajallakumullah. Sababaa mucaa xiqqaa. Maaliif? Haadhaatu duudu gaaddisa Qur'aanaatii fi hadiisaa jala guddise gaa. Joollee teenya yoo akkasi guddisne, abshiruun isiniin ja'a, humaa takka isinirraan taatuu joolleen. Akka wal hin jalne mas'uulummaa tana. Eegasii ustaadootaaf, ulamaa'ii fi sheekkootaafis yeroo nama gorsinu, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, namni garii yeroo iyyite beeytee hin iyyin naman ja'a. Iyyuunis sifaa Rasuulaatirraahi bar, sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Hadiisa Imaam Muslim sahih isaa keessa fide, xayyaballahu tharaa, Jaabir ibni Abdillaahi irraa dhufe, radiyallahu anhumaa, yeroo nama gorsu Rasuulli, sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam, sagaleen isaa ol fuudhamti, ijjeen isaanii ni diddiimatti, ka'annahu munziru jeyshin, akka dinniinaa lolaati. Yoo gaara Xaaliyaanii kana duuba lolli nutti dhufe yoo nama gorsite, "Aboo, gaara kaala Xaaliyaanii kana duuba lolaa dhufe," namaan jettamoo, "Namana, lolaatu achi duuba jira," jettee nama gorsite? Iyyuun, obboleessu, akkas hin jenne. Kulli shay biddaliil, ragaadhaan malee hin jirtu. Annarraan dhageessu tana ni beeyta, rahmata Rabbiitiin. Eegasii hikmaadhaan, Qur'aanaa fi hadiisaan hawaasa keenya, ustaazoota haa barsiisnu. Akka gurbaa Rasuulatti dhufee san, sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam, hadiisa isaa Imaamu Ahmadiituutu musnada isaa keessa fide, waxxabraaniyyu fil kabiir bisanadin sahiihin, rahmatullaahi aleyhimaa rahmatan waasi'a. Umaama, Abii Umaama Albaahiliyyi irraa dhufe, radiyallaahu anh, gurbaan dhufeeti bar, "Yaa Rasuulallah, i'zan lii bizzinaa, zinaa hayyama naa godhaa," je'eeni bar Rasuulaan, sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. "Zinaa hayyama naa godhii," jennaan ormi fazajaruuhu, isa xixan, oofa nama na dhoowwame. Alaa tassaa hin qaanfattu, ergamaa Rabbiitiin akkana jenna jetta? Rasuulli, salawaatullaahi wasalaamu aleyhi, da'uuf lakkisaa je'eni. "Udnu, natti dhihaadhu," je'en. Gurbaan itti dhihaate. Qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam, atuhibbuhu li ummik? Ati badii naa hayyami jettee miti? Ee. Wa askaa adii ummaa teetiif ni jaalattaahii je'eni bar. Ummaa teenyaaf zinaa ni jaalannaa, habaabii fillah? Aylii dardaraati arkate Rasuulli, sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Aylii dardaraati beeke lal. "Ayyoo teetiif ni jaalatta?" "Laa wallaahi, ja'alanii Allaahu fidaak, lubbuun tiyya fidaa isiniif haa baatu," bimaanaa lubbuu tiyya daran isin jaaladha. "Hin jaaladhu." "Intala teetiif ni jaalatta?" Gurbaan akkanuma ja'a. "Obboleettii teetiif ni jaalatta?" Gurbaan ammas akkanuma ja'a. "Haboo teetiif, adaadaa teetiif ni jaalattaa?" "Hin jaaladhu." Rasuulli, salawaatullaahi wasalaamu aleyh, ilmi namaatis ummaa isaatiif, intala isaatiif, obboleettii isaatiif, adaadaa isaatiif, haboo isaatiif hin jaalatu gaa jeen. Eeganaa harka isaanii ka kabajaa qabu san, sallallahu aleyhi wa aalihi wasallam, qoma gurbarra kaayanii bar, "Ya Allaahumma ighfir dhanbahu, yaa Allaahu, yaa Allaah, dirii isaa araaramiif. Wa hassin farjahu, qaama saalaa isaa isaaf eegi, isaaf tiksi. Dilii tanarraayis isa qulqulleessi. Farjii isaa isaaf qulqulleessi. Isa eegi yaa ergamaa Rabbii, yaa Rabbii kiyya," je'eeti Rasuulli, sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, du'aa'ii isaaf godhe gurbaa kanaaf. Eega guyyaa sanii gurbaan san gama badii fokkottuu sanii laalee hin beekuu ja'an obboleeyyan kiyya. Yeroo nama gorsan akkasi malee oofaa dardara dhufee dagaala maal jechuudha, kofoon tee lafa yaate, rifeensa akkanaa murata yoo jette dardara masgiida irraa hambisuudha. Masgiida dhufe taani suutatti eega masgiida sii dhufe faa, alhamdulillah, amma booda irratti hojjechuudha. Mucaa san qalbii isaa cimtuu akka gaara Uhud iimaanan godhanii gabbaassa. Guyyaa gabbaasse humaa takkan tahuun siin ja'a. Yoon dhugaa qunname Rabbirraayi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaanarraayi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjachuu dhaburraa Allaahaan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ani ibidda keessa na darburraa Allaahaan hin tikfama. Anis kanin dubbadhe, isin warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Allaahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Allaahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Wa adilla ash-shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'daa ad-diin. Wa ahmi al-islaama fi kulli makaanin yaa rabbal aalamiin. Allaahumma bika nastansiru fansurna. Wa ilayka nalja'a falaa taruddana khaa'ibiin. Allaahumma kun li ibaadika al-mustad'afiina al-muslimiina fi kulli makaan. Allaahumma. شاهد بتأييدك. اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.